wajji rakkachuu jirti. Ummata keenya wajji yaa Rabbi bineensa daafloos fiddee ummata irra keessa kan akkuma rafee nurraa hambisi jettee du'aa godhaa jirti. Yakkuun jechaa jirti jechuudha ummata wajji. Ummata wajji gibiraan gidirfamaa jirti jechuudha. Ummata wajji buusii milishaatiin gartee gidirfamaa jirti jechuudha. Ummata wajji gartee shanee nurraa eegijanii kaadireenii fi gartee mana dubra gangalchaa barcaa godhaa halkan isaa dachi akaafachaa guyyaa oole halkan ala dhaabdii jechuudha. Sheekha dhugaa sani sheeyni dhugaa kan nuti beeku. Kun kaadireedha jechuudha. Kanneen amma waa haraameessu waa halaaleessu sin danda'anii fi haraam deemu. Haareetti deebi'anii shaadaa qabatanii gartee as deebi'anii wanna ta'an malee kanneen fi warra daalaa'ina rabbii gadhiise. Kana gartee haraamii fi halaal inni sitti haasa'u dhageessee asirraa wacin usii jimaa kee dhash godhii qame gurguradhu hanga dandeessu. Sheexaanni nuus laa gurguruu sitti hin dhiisu. Daafloos ilmi isaaniitu sigalee gurguruu sitti hin dhiisu. Haga rabbi sii laaffise gurguradhuun siin jedhu. Gurguradhu. Jabaadha. Itti aansuudhaan uummata Oromootiif hin dhaamsa qaba. Uummanni Oromoo osoo ijaallaltanii hayyoota keessan qaroo teessan ija teessan wanni qushaashni tun isin harkaan fite. Opiidiyoon kaleessallee Oromoof diina arrallee Oromoof diina. Warri aangoo qabatee opiidiyuu makaleessaati. Toltuun beeynuu jechuu fi gartee hayyoonni guutuun sababa mooraan Oromoo facaatee haphattee laaffattee namni wal qoodeen wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Warruma kaleessa Alamaayyoo Garbaabaa fa'aa rashansiisee jechuudha. Abiyyi fa'aa jechuudha. Insaa keessa ture namicha. Nama dheengadda Oromoo sigale cidhaan irratti haayilaandii rarraasisiisaa ture jechuudha. Nama dheengadda Oromoo jilmaan rashansiisaa ture jechuudha. Nama diraamaa ajaa'ibaa gaara mul'ataa baddannoo bakka jedhamtutti Amaara Oromoo rashante jee ETV diraamaa qopheessee akka maqaan ABO badu akka Ameerikaan ABO'dhaan shoorar keessa jettu nama gartee filima san hunda katabee namicha kana jechuudha. Namichi kun arra carraa sirriitti harkatee jechuudha. Gaafas harka namaatiin Oromoo balleessuu barbaade. Arra immoo carraa harkate rabbii gaditti namni waa isa gaafatu hin jiru jechuudha. Waan fedhe godhuu danda'a. Arra carraa harkateeti harka isaatiin sirri balleessuu jira jechuudha. Oromoon afaan Oromoo afaan federaalaa nu godhi dhiisiiti Oromiyaa wanni jaamu haqamuuf deemti jechuudha. Tana ifitti namicha akka gaarii carraa harkateeti irraa kafalachuu jira jechuudha. Uummata Oromoo kan gartee wayyaaniin xiqqoon suutaan ajjeesuu turte san inni jilmaan walii qabee rashanu jira jechuudha. Hayyuu si keessaa fuudhuu jechuun nama siin deemu si keessaa fuudhuu jechuun sigale. Nama jaarraa meeqa booda argamu si keessaa fuudhuu jechuun saba san doomsuu dhabamsiisuu balleessuudhaan garaagarummaan isin qabdu hin jirtu. Isin balleessaa jira, isin cabsaa jira, beelaan isin cabsaa jira, gartee gaangistara isin irra jaaree kaan isin saamsisaa jira, kaan gartee isin buchisiisee maallaqa isin gaafachiisaa jira, isin hiyyoomsaa jira. Haga yoom isin akka teessanii sirna kan nama nyaataa kana firra laaltan if gaafadha. Wanni kun Oromoon ni gaha jennaan ni gaha. Amma lolli banamuudhaaf qophiin xumuramaa jirti jechuudha. Lollimma wayyaanee fi isaan banamuu deemu kun dhimma keetii miti. Arraan sitti hima anu son lafti nagaatiin si akka gartee nama biroo gaafa gartee lolli eegalee qawween dhaamtee jeemii irratti ol ba'ee isiniin teentan. Lolli banamuuf deema 100% Tigreen amma ukkaamamneen teenyu if baraaruu qabna jetteeti lola if baraaruu banuu deemti. Ummanni Oromoo wal qooduu dhiisee osoon gubbaa galaanisi garan galle
4 kiiloo ta'e qulqulleeffachuudhaaf hayyoota kee wabootee beeytota kee dubbisuu wal dhageeffachuun waan dhufuuf qopheessuu yeroon isaa amma. Yeroon isaa maarree keenya qabatee ilma keenya achi qabatee yoo abiyyi aangoo gadhiise mee eenyu qopheeffanne mitirkishoo qopheeffanne wayyaaneenis yoonii fi gartee nuti aangoo gadhiifne Amaaraa fi Oromoon wal fixxi jechaa turte. Amaaraa fi Oromoon sunii waliin fixne walumaan jiraachuu jirte gaamma. Yoo abiyyi kutees warra abiyyi kana fideetu ala kana tattaa'u jira jechuudha. Warra gaafa abiyyi akka jijjiiramni kun hin dhufne Geetaachoo Asaffaatii wajji halkanii guyyaa Oromoorra qabsaa'u ture. Jijjiirama kana akka dhiibee harkaa dhufu warra gahee taphateetu akkana tattaa'u jira jechuudha. Hayyoota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Beeytota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Raayyaa ittisaa keessa, waboo keessa, ibin piippii tana keessaa nama meeqa gartee carraa dhabe, saba kana hadoodu, rakkoon saba kanaa isa laaleessitu. Kamana galee juu meeqaatu tattaa'u jira jechuudha. Kan nutuu bee. Kan nutuu bee. Ka ifii dubbachuu dadhabee akka nuti dubbannu informaationa kana as nuu baasu jiru hayyuu meeqa beekaa meeqa taa'u jira jechuudha. Bar sirna ammaa kana jechuun bar nama gartee taa'ee danda'a hayyuu guddoo akkasiisanidhe Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godhu. Nama bar Lammaa Magarsaa akkasitti uummanni jaalatu san biyyarraa aree Shimallis Abdiisaa bakka isaa buusu. Namni tokko bar namni jijjiiramaa deemu tokko yoo ana aangorraa kaase nama na caalu saba sanii fidu qabaab. Namni sabaa hojjechuu deemu, namni biyyaa hojjechuu deemu, hoggii nama tokko kaasu hanqina qabdaa jee kaasaa jechuudha. Sirriitti uummata hin tajaajille jee kaasaa. Sigale. Hay kanaa gadii gaafa sii fide. Kaaga kiyya dubbachuun beeyin, kaaga kiyya yaaduu hin dandeenye, kaaga kiyya jaalala hin qabne, kaaga kiyya dhageettii hin qabne. Kaaga kiyya uummata kanaan hadoonne yoo nama naa gadii fide namni sun beeki diina keetii jechuudha. Sigale sirri si miidhuu deemu malee wanni inni si fayyaduu deemu hin jirtu jechuudha. Saba koo dammaqi. Filmaata kanaa booda namichi filmaata maaltu jira miti inni fakkeesseetuma filmaata moonee jechuu deemu. Sigale filmaanni naannoo Tigraayitti hin gaggeeffamu. Amaara keessattis haga tokko fakkeessanii footoo fakkaasaniitu namichi gartee nama qaanfatuu miti. Wallaahi billahi udaan isaa hudduu qubeef kaa'eef keessaa fuudhee harkanni deemaan namichi sun. Nama qaanii takka beekuu miti. Ya macarrashaa wasakno qushaasha irra dhuma macarrashaa ilma namaati. Dhiirti barboo if qaanfatti barna namni kun maal naan jaallee. Bakka namichi kursiisaa malee waa takka namni maal naan yaadu. Amma inni isin gartee inni qaanfataa minaamin faajeen namni dudubbata. Abiyyi nama qaanfatu miti bakka qaaniin bultanii hin bulle. Sigale. Saniifu ummanni keenya kana gartee yoo inni ka'e maaltu dhufa maal qopheeffanni minaamin jettanii ifin rakkisina wajjin rakkatina kananii darbina qophaawaa wanni isaa hundi dhumattee hayyoonni itti qophaa'u jiran keessaa fi alaa wal dhaga'anii wal dubbisu jiran dippiloomaasonni biyya guutuudhaa itti qophaa'u jira. Sigale amma Ameerikaan baatii takka keessa marra lama itti dawwalte hudduu qabaddu amma booda haasawa gartee waa'ee Iltiraatii fi waa'ee ollaa haasawtu kana hudduu qabadduudhaa biyya dheengaddafaa waarningi irraa dhumaatti kennanii jechuudha. Amma booda afuroo baasuun taa'u galaanoo jee sheexaanni wasayni sigale. Saniifu addunyaan guutuu fuulatti guurtee jirti kana fayyadamnee 4 kiiloo teenya akka namni nu duran to'anne tokkummaan akka to'annu isiniin jaa nagaan naa jiraadhaa baay'ee isin jaalataa kaabbutaati sheekka abbutaa waan juu kanallee jibbeetiin jira waan wasaka tanaa jecha sigale wasaka sheekkotii manzaraa tanaa jecha kaabbutaa baay'ee isin jaalataa nagaattiin isiniin jaa firii taayee danda'a jaa sigale taayee danda'a dhugaa qabsoo Oromootu ummata Oromoo baasa. Firii hoggii jennu gartee sheexaana kana baasaa miti dhugaan